Harka fune akamultan kabajamtuta daawatuta keenya televizhina moora oduguyyaara sinittimna oduguyyaara kan sinittimu angalata jaarati nuwalin turam. Itoophiyaatti sa'aa 24 darbee keessatti namoota 294 qorannoo laaboraatoorii taasifameef keessaa nama tokko irratti vaayirasichi argamuun ibsameera. Namni umuriin isaa waggaa 43 ta'e Kaanaadaarraa karaa Duubaayiin Itoophiyaa dhufee iddoo tursiisaa keessa ture dhibee kanaan qabamuun isaa mirkanaa'u ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa fuula feesbuukii isaaniin ibsaniiru. Waliigalatti Itoophiyaatti namoonni dhibichaan qabaman 56 ga'aniiru. Itoophiyaatti hanga ammaatti namoota 12,790 qorannoon laaboraatoorii taasifamuun isaa ibsameera. Namoota dhibichaan qabaman keessaa namoonni 4 dhibicharraa dindamachuun isaanii ibsameera. Manni maree bakka bu'oota uummataa efirrii walga'ii addaa boruu ni gaggeessa jedhame. Manni marichaa walga'ii addaa boruu gaggeessuun labsii yeroo ariifachiisaa manni maree ministeerotaa weerara vaayirasii koronaa ittisuuf labsee fi haala raawwii isaa qorachuun murtoo akka itti laatuuf dhiyeessee ni ragaayessa jedhame eegama. Manni maree ministeerotaa weerara vaayirasii koronaa ittisuu fi miidhaa ga'uu danda'u hir'isuuf labsii yeroo muddamaa akka labsamu murtee dabarsuun isaa kan yaadatamudha. Labsicha hojiirra oolchuuf manni maree bakka bu'oota uummataa guyyaa boruu walga'ii addaa 2ffaa gaggeessuun labsii dhiyaate qorachuun ni ragaayessa jedhame kan eegamu ta'uu ragaa waajjira mana muumichaarraa argame ni mul'isa. Giddugalli qorannoo vaayirasii koronaa Jimmaa, Haramayaa fi Naqqamtee torbee dhufuu hojii ni eegala jedhame. Naannolee weerara vaayirasii koronaa ittisuuf giddugala qorannoo laaboraatoorii fi iddoo kunuunsa garaagaraa magaalotatti hundeessaa jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa weerara vaayirasii koronaa qolachuuf xiyyeeffannoo olaanaan hojjechaa jira jedhame. Naannichatti giddugalli jalqabaa magaalaa Adaamaatti kibxata darbee hojii eegaleera. Ijaarsarra kan jiru giddugalli qorannoo vaayirasii koronaa Jimmaa, Haramayaa fi Naqqamtee torbee dhufuu hojii kan eegalu ta'uusaa ibsameera. Ogeeyyiin giddugalichatti hojjetanis leenjii barbaachisu fudhachaa jiru jedhame. Dabalataan meeshaaleen qorannoo barbaachisan hundi guutamuu isaanii ibsameera. Yuunivarsiitii Haramayaatti maashinoonni qorannichaaf tajaajila 2 qophaa'u isaanii daayirektarri kolleejii saayinsii fayyaa yuunivarsiitichaa Dr. Yaadataa Dassee himaniiru. Giddugalichatti yeroo hojii eegallee guyyaatti namoota 700 qorannoo taasisuu danda'a jedhan Dr. Yaadataa. Yuunivarsiitii Jimmaattis maashinoonni 2 qophaa'u daayirektarri Instituutii Fayyaa Yuunivarsiitichaa Dr. Mahammad Abbaa Maccaa ibsaniiru. Namoota vaayirasichaan qabaman kan tajaajilu sireewwan 13 tajaajilaaf qophii ta'uu isaanii Dr. Mahammad himaniiru. Yuunivarsiitii Wallaggaatti maashinoonni 6 tajaajilaaf qophaa'uu isaanii pirezidaantii yuunivarsiitichaa Dr. Hassan Yesuuf ibsaniiru. Giddugalichatti meeshaalee fi ogeeyyii barbaachisu guutuun torbee dhufu hojii ni eegalama jedhan Dr. Hassan. Ministeerri Innoveeshinii fi Teeknooloojii ministeera fayyaa waliin ta'uun WhatsApp chatbot waa'ee COVID-19 irratti odeeffannoo laatu hojiirra oolchuusaa beeksise. Marsariitiin kun lammiileef odeeffannoo sirrii laachuun biyyattiin deebii odeeffannoo vaayirasichaaf kennitu deeggaruuf shoora olaanaa taphata jedhame. Innis GOVT of Ethiopia COVID-19 jedhamuun moggaafameera. Chaatiin lammiileef odeeffannoo sirrii waa'ee fayyaa kennu WhatsApp irratti dhiyeessuu isaa ministeerichi beeksiseera. Fayyadamtoota filannoo 2 kan dhiyaate yoo ta'u inni tokko kallattiin inni 2ffaan ammoo koodii QR iskaanii gochuun ta'uu isaa ragaa ministeera Innoveeshinii fi Teeknooloojii irraa arganne ni mul'isa. Weerarri dhibee koronaa addunyaa irratti qaala'insa dinagdee geessuun namoota biliyoona walakkaa hiyyummaa keessa galchuu akka danda'u ibsame. Weerarichi kisaaraa inni faayinaansii fi dhala namaarraan ga'uu danda'u hammaata ta'uu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii qorannoo geggeesseen ifoomseera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ogeeyyiin kolleejii London King fi yuunivarsiitii biyyaalessaa Awustiraaliyaa irraa dhimmicha irratti qorannoo akka geggeessan taasiseera. Ogeeyyiin qorannoo kana geggeessan akka ibsanitti qaala'insi weerarri kun dinagdee addunyaa
rangau mit afa yarang kan gauch ala daran hamma tata jiran halakanan adunya ratti namonni miliona iba furi hanga miliona iba jaa sababa wirat ibe kanan kala insa mata kisate kufu dandau jiran akabuak orane jatik ala insi gau dandau wagota sodoma as isa mulate himbegne ta u dandaa jirame waligala yoro wira reversi korona darbete umata adunya kisa walaka ol hijumma kisa galu dandau jirame ram kana kisa ibenta afurtama kanne ba eshafi pasifikiti argama yotau toko sadafan ammu umata afrika sara gadifi kibba esha jiratan ta u dandau jirame ram President Sahleworq Zawudee dabalatee hooggantoonni biyyoota Afrikaa Dr. Tewodiroos Cinaa kan dhaabbatan ta'uu ibsan. Weerara vaayirasii koronaa ittisuuf dhaabbanni fayyaa addunyaa hojii gaarii hojjetaa hin jiru jechuun mootummaan Ameerikaa fi qaamoleen biroo dhaabbatichaa fi Dr. Tewodiroos irratti dhiibbaa geggeessuuf yaalaa jiru. Duula geggeeffamaa jiru kana gamtaan Afrikaa fi hooggantoonni biyyoota Afrikaa mormaa jiraachuu himameera. Pirezidaantiin FRI Sahleworq Zawudee yeroo ammaa addunyaa irratti lubbuun namootaa baraaramuuf hojiin hojjetamu Modursa argachuu qaba jedhan fuula Twitter isaaniin dhaabbanni fayyaa addunyaa Dr. Tewodiroos Adhanoomiin durfamu yeroo rakkisaa kanatti itti gaafatamummaa irraa eegamu ga'umsaan ba'aa jiraachuu ibsaniiru. Yeroon kun yerootti walqeeqan osoo hin taane yeroo tokkummaan waliin hojjechuun barbaachisuudha jedhan Pirezidaant Sahleworq. Dura taa'an gamtaa Afrikaa fi Pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Siriil Ramaafoosaamiif dhaabbata fayyaa addunyaa fi Dr. Tewodiroos Cinaa kan dhaabbatan ta'uu ibsaniiru. Dhaabbatichi hoogganaa Dr. Tewodiroosiin weerara vaayirasii koronaa ittisuuf hojii ajaa'ibsiisaa hojjechaa jira jedhan. Hojii Dr. Tewodiroos Adhanoom hojjechaa jiran haala kamiinuu kan qeeqamu miti jedhan Pirezidaantii Siriil Ramaafoosaa fuula Twitter isaaniin. Gamtaan Afrikaa dhaabbata fayyaa addunyaa fi Dr. Tewodiroos Adhanoom waan danda'u hundaan cinaa kan dhaabbatu ta'uu ibsaniiru. Komishinii gamtaa Afrikaa Muusaa Faakiinis duulli dhaabbata fayyaa addunyaa fi daayireektara olaanaa irratti baname waan nama ajaa'ibsiisudha jedhan fuula Twitter isaaniin. Gamtaan Afrikaa dhaabbatichaa fi Dr. Tewodiroos Adhanoom kan deeggaru ta'uu ibsaniiru. Pirezidaantiin Ruwaandaa Paul Kagaameenis yaada dura taa'aa gamtaa Afrikaa kan deeggaran ta'uu ibsaniiru. Mootummaan Naajeeriyaas deeggarsa isaa ibsuun dhaabbanni fayyaa addunyaa weerara vaayirasii koronaa ittisuuf hojii hojjetaa jiru galateeffateera. Weerarri vaayirasii koronaa dhimma siyaasaa ta'uu akka hin qabne dhaabbanni fayyaa addunyaa beeksise. Daayireektarri olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewodiroos Adhanoom qeeqni pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhaabbanni fayyaa addunyaa chaayinaaf loogun hojjechaa jira jedhu sirri akka hin taane dubbataniiru. Dr. Tewodiroos weerara vaayirasii koronaa dhimma siyaasaa taasisuu hin qabnu jedhan. Duulli Tiraampis fudhatama kan hin qabne ta'uudha kan dheeran. Dhaabbanni fayyaa addunyaa gosaa fi bifaan osoo hin qoodin uummata addunyaa hunda qixaan tajaajilaa jira jedhan. Yeroo ammaatti qaamni hundi tokko ta'uun weerara kana qolachuuf hojjechuun murteessaa ta'uu Dr. Tewodiroos ibsaniiru. Duula mootummaan Ameerikaa dhaabbaticha irratti bane Itoophiyaa dabalatee biyyoonni hedduun mormaa kan jiran yoo ta'u dhaabbaticha cinaa kan dhaabbatan ta'uus ibsaa jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun keenya guyyaarraa kan agaammaatti daawwachaa turte fakkaata si waliin kanan ture angalataa jaarratti horaa bulaa.